Hayyee Foozi. Kana malee kun harka natti hin baasinaa. Lammaffaa du'aayii ajaa'ibaa isinii godhe, isin hundinuu yaada muraada waan qabdan niyyaa isinii akka rabbii guututti. Nama lamaan kana zamzamii tuni reefu baasu turte Foozi hayyee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qaxqax dafaa himadha takka takkatti. Ee, yaada muraada qabu akkuma obboleettiin tiyya jettu kana qormaata baay'inatti baay'ate nallee akkasuma abbaan kiyyas ganda akiraa jiranii. Abbaan manaa kiyyallee mee xiqqoo kaan kiyyaaf isaa walitti qajeelu akka walitti qajeelu du'aa'ii jabeessaa nu godhaa isiniin jedha inshaallah. Biiznillahi ta'ala muraada sii haa gahu. Abshira sii kadhanna. Hayyee Zamzam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, mee isinitti illee hin dheeressu, du'aa'ii jabduu qaba. Diini rabbii tuni natti jabaatti akka badaa kanaa ganamaa galgalaa onneen tiyya qur'aanaaf taatii. Qur'aanni kun sirritti naa galuu didee na dhibaa jira. Wallaahi mee du'aa'ii sirritti naa godhaa ustaaza, baay'isee qur'aanni kun na dhibaatin jira. Onneen tiyya qur'aanaaf na taatii ganamaa galgala mee wallaahi ustaaza gadi qabaatii du'aa'ii naa godhaa. Yassarakallahu yassarakallahu alayki. Biiznillah taate maasha Allah banadhu kana malee ka biraa harka akkan hin fuune. Dhiifama naa godha. Hayyee isin lamaan isinirraa fuudhaa ka biraa harka hin baasina. Du'aa'ii bakka tokkotti cufee akka gaaritti kaan niyyaa muraada akka rabbi isinii guututti biiznillahi ta'ala niyyadha. Maasha Allah banadhu dafe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazi, akkuma raqamni 6 jette an ustaazi akkuma raqamni 6 jette dhiifama. Hayyee inshallah biiznillahi ta'ala. Hayyee haadha ka jedhu dafa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazi, wallaahi mee sirriitti qaqqabaa du'aa nuuf godhaa isin jedha wayitti wallaahi yeroo dheeraadhaaf nu jalaa badee haga ammaa nu hin gallee yeroo hundaa hima nu qaxaranii akka rabbii furmaatatti nu godhu du'aa nuuf godhaa isinii jechuu barbaadeetti dhiifama wajjin. Abshira biiznillah Allah si haa laaffisu si haa galcha. Halima banadhu. Kana malee nam tokko irraa hin fuudhu harka fuutanillee isin dabree jira. Asumarratti kanaaf amiin jennaan milkooftan. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga waggaa geessan hundumti keessanu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh walumaanuu. Kan inni isiniin jedhu mee du'aa inaa kadhaan isiniin jedha ati kiyyallee abbaan kiyyallee fuuluma rabbii jiranii. Obsan dadhabee adda kana immoo gara Ramadaanii dhufe. Kennu rabbii umurii isaanii janataan isaan Maatii obboleettii kootii tokkotu immoo kaleessana duraa deemanii ganda akira. Mucaan adaadaa kootii mamos immoo dheengaddu mana duraa duute. Mee du'aa kadhaan isiniin jedha. Qalbiin kiyya Abshir. Inshaallah. Allah barsiisu. Bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qalbii kan keetirraa narraa hafteen jedhinii niyyadhu atilleen tan teeta haajamtu saniif jedhi. Rabbii kan keetitti bakkuma jirtu. Sooma gartee shayaaxinni keessa hidhamee sooma ibiddi jahannam keessa hulaan isaa cufamee sooma hunnootii hulaan jannataa cufti banaadha ka harka ol qabe hundinuu inuma milkaa'u san galgala san eegalte. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Haadha kiyyaaf akka rabbi rahmata godhuuf, akkoo tiyyaaf akka rabbi rahmata godhuuf, obboleessa kiyyaaf akka rabbi rahmata godhuuf, obboleessa isii, haadha isii, abbaa isii rabbi rahmata haa godhuuf, jannata rabbi haa kennuuf, jannata alfirdoosi rabbi haa kennuuf, muraada rabbi haa guutu, haajaa kee rabbi sii haa baasu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Nama gartee ani rakkoo qaba, haajaa qaba, muraada qaba akka rabbi naa guutu, ani nan mokkorame akka rabbi mokkora kana narraa guutu jette, rabbi mokkora sirra haa guutu, sirra haa kaasu, muraada rabbi sii haa guutu, haajaa rabbi sii haa baasu, waan ati niyyatte. Galgala har'aatirraa akkuma Ramadaanni seenee gammachuudhaan sirratti seene gammachuun sirratti haa seentu, gammachuun waan ati barbaadde san sii guutuudha Rahmaan. Gammachuun sirratti haa naqu. Nama gartee an Qur'aanaan na dhibee jette, Qur'aana Rabbi sirra haa banu. Rabbi sii haa loqoda kan keetii fi Qur'aana walii Rabbi sii haa galchu. Rabbi sirra haa banu. Allahan sirra haa banu. Qur'aana Rabbi si haa fahamsiisu, si haa barsiisu, itti si haa daleessisu. Nama ani immoo akkuma raqama jahaatii jette, muraada kee Rabbi ni guuta. Haajaa kee Rabbi ni beeka. Ati akkasumatti akkuma kanaa kadhanne san atillee Rabbi si haa ta'u. Muraada Rabbi si haa guutu. Ani obboleessa kiyyaatu dhibamaa jette. Obboleessa kan kee Rabbi haa fayyisu. Ka abbaan jalaa dhibamu, haati jalaa dhibamtu, obboleettiin jalaa dhibamtu, haaliin jalaa dhibamu, Rabbi sirraa haa dhibee san irraa haa kaasu. Rabbi irraa haa kaasu. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi irraa haa kaasu. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم أن يشفيهن يا أرحم الراحمين ويا مجيب السائلين. كقلوبني خنكي هغوغمي قلوب خنكي ربين هغوغ سرها بنو. كغرتي الركون نجرا أني بلن أكنت بلت بربادة جتي مي ربي سيها بنو الربودة. ربي سرها بنو. ربي ستها بلسو. ربي ستها بلسو. قومتنتي خيس خنكي ربي سيها بلسو. Keessa kan kee kana Rabbi si haa balisu. Rabbi si haa tolchu, si haa bareechu. Keessaa fi gubbaa kee Rabbi si haa bareechu. Taqwaa isaa Rabbi si haa kennu. Ikhlaasa Rabbi si haa kennu. Iimaan Rabbi si haa kennu. Kadhannaan sii qeebalamu. Himannaan sii ta'u. Meeshaa Rahmaan si harka kaayee itti fayyadamu ofiifillee itti fayyadamtee biyyaanillee fayyadu Rabbi si haa godhu. الدعاء سلاح المؤمن. Ebelitti Rabbi si harka haa kaayu. Yaqiinummaa Rabbi si harka haa kaayu. Rabbitti hirkachuu Rabbi si harka haa kaayu. Ati Rabbi irratti hirkannaan, irratti murannaan, wallaahi Rabbi muraada sii guutee jira. Rabbi sii haa guutu. Tana Rabbi sii haa kennu. Sharxii kadhaadhaa hunda Rabbi sii haa qeebalu. Arra booda waan amma himattan kana takka isin dubbachiisin, isin waywaachisin, shukruma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أم رمضان أبشر أقول كديفة مركز رافورا أستاذ جل جرتان أوروبا سنين جا أنني جوابسا بإذن الله تعالى. مراد شوف ربها أقوتو حاجة شوف ربها باسو حاجة نما أسرت واهمتي نما ندر همتي نبود همتي كأما همتي هند ربها باسو كلمتني اللي ربها باسو بإذن الله تعالى. واني إسنيهم وبريان كيا جيني رمضان والله وبالله الرب الحمد لله رب العالمين قالني ربي فاقو جي رمضان دبريوان كرد تكنا الرحم بسنه الحمد لله رب العالمين. وفي خنكيتي الركتين وفي خنكيتي هويوات نمات تنقل أنجلين ربي خنكيتي رتي إركدو إرتي إيسي إلهي رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين أصلح لي شأني كله. Hamma ibsannaa ijaa takka lubbuu tiyya irratti naan hirkisii yaa Rabbi an sin kajeela amrii tiyya cufanaa tolchi jee kadhate ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Atilleen kunnootii yaadduutu hiraartu tanaan kadhadhu. Rabbi muraada sii haa guutu. Biiznillahi ta'ala. Ji'a Ramadaanaa dabre warri asrii sa'aa 11 irraa hamma sa'aatii 12 Ramadaana dabre kadhachuufi turre gareen tun nama 600, 400, 500 turte ji'a dabre. Wallaahi wabillaahi ijoolleen keessaan na dubbisanii Rabbi nuu qeebalee jedhanii hedduu ture. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ati fitti gadi qalbii tantiitiin hin caphin. Maaf yaaddoo osoo Rahmaan jiru? Maaf hiraarta osoo Rahmaan jiru? Abbaa si uume kasi tolche. Oo isaa sii guuta muraada wallaahi. Kana dabree waggatti keessa murteeleen cufti jijjiiramu. Anjiini kun narraa jijjiirama ji'a kana keessa Rahmaan narraa jijjiiraa jala muri hin shakkin Rabbinaaf araarama kadhadhu siif araarama jala muri wanni tokko hin jiru. Yoo duraan fiidiyoolee fi akkasuma footeelee fi waan adda addaa hundaa'u ka daawwattu yeroo tante ittiin gubdu taate buqqa irra. Yoo nama hamatte buqqa irra. Yoo namaan odde buqqa irraa dhiifama godhi irra kuti. Hundaayyuu tafeeteewu yoonii fi qadarri qadaan sitti kute obsi bira dabre rahmaan irratti wamaa sabruka illaa billaah ubashiri saabiriin hunnootii kana as in gammadi rahmaaniin buhaare duniyaa akhiraa milkoota waan ati barbaaddu takka sirraa naftu mokkorrii takkittiin sittin argamtu sirraa haasa rabbiin si cinaa dhaabbata si cinaa dhaabbata rahmaan Allahul musta'aan rabbi sin cinaa haa dhaabbatu yaa kanama biyya namaa jirtu rabbi si haa tiisu tika isaatiin si haa tiisu gargaarsa isaa si haa ta'u gammachuun barakaadhaan rizqiidhaan caafiyaadhaan salaamaadhaan muraada kee sii guutee soomanni kun soomanatti jijjiiramaa milkiidhaa si haa ta'u rahmaan si haa godhu yaa kagartee iddoo taa'u jirtu mana jirtu masjida jirtu markaza jirtu bakka adda addaatirraa gartee kadhachaa jirtu muraada kee rabbi si haa guutu haajaa tantee rabbi si haa baasu sharxii namni mu'minaa namni muslimaa itti milkaa'u san irra rabbi si haa kaayyatu rahmaan irra si haa kaayyatu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شكري دعائي أما وردي فتيخنا ني أقرتن بإذن الله تعالى هي مربيتين. نما تقو أم رمضان بيتشر هركا فوري غير أستاذ تخاني دبرسا أم رمضان بيتشا خبير هركنا تنباسنا ديفا مراد ربي سني هاغيو. هيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.